Uffata makalaakiyaa, uffata Oromoo, alaabaa Oromoo abbaa gadaa kan uffate qabatanii galanii mucaa dhiiga keenya ajjeesan maal jechuudha? Nuun hin galu. Maal jechuudha? Akkam, what's that means? Naaf deebisi. Isin jalaan jirani taanaani akkamitti uffata keessan uffatanii? Qoy qoy, asli, qoy qoy, asli, qoy qoy, isin jalaan jir, qoy qoy, asli, qoy, isin jalaan jirani taanaan uffata makalaakiyaa uffatanii kan deemanii Oromiyaa keessa baay'ee jiru jechuudha. Kanallee ilaaluun dirqama biltsiginaa, dirqama badhaadhinaa mitire. Inni akkoo sabni kun siif hin galle jechaan sin jedhe, saba Oromoo ta'eetiin gurbaan suni akkas godheetiin itti dhukaaseetiin hin ajjeemne, saba Oromootii miti, saba keenya jibbutu akkas gudaatii irratti fida malee sabni Oromoo akkas godha akkas godhu hin jira jedheetiin hin yaadu akka kootti, akka mataa kootti. Ati dammoo gara Eenyutu biraatti. ajjeese? So isaan kana, mucaa keenya kana ajjeesani Arsii keessa makalaakiyaa miti, makalaakiyaa badhaadhinaa miti jechaa jirtaati, makalaakiyaa biltsiginnaa miti kana ajjeese jechaa jirta ammaati. Miti, makalaakaa ta'eetiin makalaakaa ilma Oromootii miti, ilma Oromootii miti makalaakaa. I don't care, I don't care. Garuu makalaakiyaa biltsiginnaa, makalaakiyaa badhaadhinaati miti ree. Isinuma jalaa bulu miti ree, isaan isinuma kashlabbee, kashlabbee budaa. Isaa miti. Kashlabbee. Itti dhukaasee miti, inni ka ajjeesee miti. Kanaaf maal abbaasaa, maal abbaasaa kashlabbeen kun hattuu. Kanaaf maal abbaasaa, maal abbaasaa kashlabbeen deebisu. Naaf haa deebisu gaafii koo qaxxitaan gaafadhe, qaxxitaatiin naaf haa deebisu, shilixilixummaa isaan barbaadu. Illoliin kaa Taanzaaniyaa hoo marii araarratti irra jirra waan ta'eef. Eshi, deebisiif saami. Ayikoo, ati akkanatti aarteetiin wanti tokko wanti fiddu hin jirtu tokko jedhe. Lammaffaa immoo ilma Oromoo akkana godhee jettee haasofta. Yookiin kan wottaaddara kana keessa jiru ijoolleen sunniin kan mucaa sana ajjeese yookiin ilma Oromoo odoo hin taane saboota biraa ta'uu danda'a. Saba 86 kana keessa yookiin ijoolleen Oromoo nam lama osoo keessa jiraattee iyyuuti mucaan suni akkasitti wareegamuu hin danda'u. Maaliif isaan waliigalteetiin haasaa ilmi Oromoo wottaaddara keessa kan jiru tokko isaa Oromoo kan godda'uu fi yaadu tasumallee hin jiru. Isin ofii keessanii akkana jettanii yaaddan malee tasumallee namni dhiiga ofii godda'uu fi deemu tokko illee hin jiru. Ofumaa yaada keessan waan biraa haasoftani malee, kanaaf raayyaa ittisa biyyaa akkana godhe jettaniitiin naarin aadammoo isin. Kan akkas godhu yookiin saba nu jibbu, saba Amaaraattu akkas gochuu danda'e waan ta'eef malee, isin yookiin ilmi Oromoo tokko akkanatti nu goddaa jira jettaniitiin nama hunda walitti qabdanii hin arrabsinaa. Siif galee Gaariillee waan jira, badallee jira waraana Ilaala keessa. ilaala amma kana Ijoollee ilaala. Oromoo waraana keessa jiran keessaas hin jechuu barbaadetti amma inni gabaabumatti. Qoy, ilaala ilaala ilaala, dhaggeeffadhu amma dubbii kana, dhaggeeffadhu. Oromoo dhaggeeffadhu, ilaala. Makalaakiyaa so isin jechuun makalaakiyaa choose gootanii filattanii kan Amaaraatu Oromiyaa keessaa ergattanii uummata Oromoo ficcisiisaa jirtu moo akkam waansaa? Kan keenya miti maal jechuudha? Nuun miti jechuun makalaakiyaadha. Uffata makalaakiyaa, uffata badhaadhinaadhaan kan uffatani. Uffata badhaadhinaa uffatanii alaabaa isaaniillee kan Oromiyaati. Ilaalteetta viidiyoochi aslichi asli ilaalteetta. So maal jechuudha? So isin jechuun Oromiyaa keessa kan Amaaraa qopheessitanii akka ergitanii ajjeesisaa ficcisiisaa jirtu moo or akka nuuni galu? Uffata makalaakiyaa, uffata Oromoo, alaabaa Oromoo abbaa gadaa kan uffate qabatanii galanii mucaa dhiiga keenya ajjeesan maal jechuudha? Nuun hin galu. Maal jechuudha? Akkam, what's that means? Naaf deebisi. Isin jalaan jirani taanaani akkamitti uffata Saami, amma keessan waan uffatanii isin jechuu qoy qoy barbaade asli, qoy qoy, asli, qoy qoy, isin Waan jalaan jir addaa. qoy qoy, asli, qoy, isin jalaan jirani taanaan uffata makalaakiyaa uffatanii kan deemanii Oromiyaa keessa baay'ee jiru jechuudha. Kanallee ilaaluun dirqama biltsiginaa dirqama badhaadhinaa mitire. Inni akkoo sabni kun siif hin galle jechaan sin jedhe saba Oromoo ta'eetiin gurbaan suni akkas godheetiin itti dhukaaseetiin hin ajjeemne saba Oromootii miti saba saba keenya jibbutu akkas gudaatii irratti fida malee sabni Oromoo akkas godha akkas godhu hin jira jedheetiin yaaduun akka kootti akka mataa kootti ati dammoo gara Eenyutu biraatti. ajjeese? So, isaan kana mucaa keenya kana ajjeesani Arsii keessa makalaakiyaa miti, makalaakiyaa badhaadhinaa miti jechaa jirtaati. Makalaakiyaa biltsiginnaa miti kana ajjeese jechaa jirta ammaati. Miti makalaakaa ta'eetiin makalaakaa ilma Oromootii miti ilma Oromootii miti makalaakaa. I don't care, I don't care. Garuu makalaakiyaa biltsiginnaa makalaakiyaa badhaadhinaati miti ree. Isinuma jalaa bulu miti ree isaan. Isinuma jalaa bulu miti. Eh? Hin bahe maaliif bahe maaliif bahe maaliif bahe Gaafiin kee hin taaneef. Hattuu kashlabbee kashlabbee budaa Isaa miti kashlabbee reqa itti dhukaasee hattuu miti inni ka ajjeesee miti. Dooktar Kanaaf maal abbaasaa kashlabbeen kun hattuu kanaaf maal abbaasaa kashlabbeen kun hattuu kanaaf maal abbaasaa kashlabbeen kun hattuu. Maayin milishaan mana na seene. Milishaan mana seene. Ilaa normally an akka atleetitti dhumaatiin uummata keenya irra gahu roorroon uummata Oromoo irratti deemaa jiru na dhukkubsa. Wallaahi na dhukkubsa. Baxaam na dhukkubsa. Garuu gamana taa'ee walitti isin oofee akka isin wal arrabsitanii dara walitti gadooftan hin barbaadu. Isin galaara na hubattanii isin galee asiin woboo faarsaa waraana mootummaa arrabsaa yookiin waraana mootummaa dagaffi godhaa warra kaan haqa ofii falmatullee komataa walitti haguma nama lamallee ta'u osoo haasofni kiyya walitti aarsee akka dhumaatiin uummata waan hin barbaadu. No way. Alfallegam. Garuu dhaamsi ani isinii qabu. Dhaamsi ani isinii qabu. Ijoolleen Oromoo waraana mootummaa keessa jirtan. Ijoolleen Oromoo waraana mootummaa keessa jirtan. Saba keessan yoo gargaaruu dadhabdan hin miidhina. Uummanni miidhamaara dhumaara. Dhumaara. Isinii galee. Uummanni akka malee dhumaara dararamaara roorrifamaara. Inda andi dooktor wanni isin jechuu barbaadu yoo ummata keessan gargaaruu dadhabdan yoo ummata keessan nagayaan akka bayanii galan godhuu dadhabdan harka keessan hin miidhina. Kanuma jechuu barbaada. Nagaya rabbi haa buusu wallaa ummanni akka malee miidhamaara. Kanuma isin jechuu barbaada. Tole rabbi nagaa haa buusu. Nuti koo amma ka deeggaruu dhabne. Asiin kana deeggaruuf afaan Oromoo haasa'an. Kana deeggaruuf dhugaa qaban. Kana abaaruuf afaan Oromoo haasa'an. Amma naa warra mootummaa abaaruuf ijoollee mootummaa wajjin hojjettu abaaruuf afaan Oromoo haasa'u. Kaawwan isinirraa qabuuf dhugaa qaban uummata dhumaa jira. Amma waraana abaa'oo isinirraa kadhachuuf isinii galee miti uummata dhumaara dhugaa qaban. Si galee kanaaf gamaa gamana jidduu waree push gochuu hin barbaadu. Hin barbaadu. Jidduu keessan seree tokko deeggaraa tokkotti push jechuu hin barbaadu. Ammallee nama qabsoo karaa nagaatti amanurraa afaan qawweetti amanu. Nuti warra qabsoo karaa nagayaati. Girrisa. We are girrisa. Girrisa maqaa nutti bafatanii girrisoota Jowaari nuti warra Jowaari waan ta'eef warra qabsoo karaa nagaatti amanuuti. Qandanyaa girrisaadha nama number one girrisaa girrisaa girrisaan baay'een hordofu isinii galee girrisaa girrisaan baay'een hordofu waan ta'eef girrisaa walitti kaasee sababaa asirra awwaayee namni gawana namni akka wal ajjeesu akka milishaanuu haasaa kiyya dhaga'ee uummatatti ulee jabeessu hin barbaadu. Isinii galee የፌስቡክ አርበኛ warra Abiyyi jedheen sanii waan ta'eef rakkoodha. Kanaaf dubbirraa of qusadha bara. Kanaaf of qusadha haasawarra. Alhamdulillah. Rabbi sagalee kennu uummatatti urgeesse kun namni waraana keessa taa'ee nu dhaggeeffata. Ratkiroo taa'ee nu dhaggeeffata. Bosona taa'ee nu dhaggeeffata. Ameerikaa hunda taa'ee polotikanyaan guddaan nu abaara kun argitanii ara tiktookii cufannaa. Sheekota hundatti yoo barbaade harama jala taa'ee qulfii jaannataatiif azaabaa naa hiraami. Kanaaf yaani kanaaf of qusadha. Isin gara gaarii miti. Rabbi nagaa haa buusu. Nageenyi hunda caala. Abboo nu galchii. Sa'aatiin polotikaa taareera kalaas. Igire mangadii irra baane. Igire mangadii irra baane deemaa nafa. Ilkaan qarateetiin ol seene warri polotikanyaan hundi lama shan faanti illee as jala jiranii bara. Mucaan beekatee miliqa malee gaafii gaafatuuf akkatti harka baasaa jiran polotikanyoonni. Maal Abiyyiin seetanii? Inni qawwee itti kennanii deemi loli yoo jedhanii hin lola hiiki yoo hin hiikkata seerri waraana akkas. Maali wanni isin gaafiin nama cinquuf wal ergattaniif? እኔም ቢሆን አሁን ወታደር ቢሆን ምታ ከተባልኩ መምታት ነው። ተው ከተባልኩ መተው ነው። ደለጋ ወታደር አካሴ ወታደሪ ዳይ ጀናን ዳዩ ዲስ ጀናን ዲሱ ከኑ ምሽኒ መፈጠሙዳ ምሽኒ itti kenname ፈጠመ ወታደር ወላሂ mishinii itti kenname faxama ወታደር garuu wanni ani isin jechuu ani naa gala dubbiin keessan maal akka osoo haasa'e Oromoon jaalatullee hin beeka barama jabaadhe akka dursanii miti akka dursanii miti anamma jabaadheera hin beeka maal akka osoo haasa'e amma akka waan dhufii leenca hunda gadhiiftu አንበሳ እንድትለቅ ያውቃለሁ እኔ አሁን ትንሽ ላስ ላስ ቢያደርግ Sinigalee makiinaa diimtuu qurxummii ምናምን kan akka isin gadhiiftu hin beeka miira keessa seente akka waan dhugaan bosona keessa seenee lolaa jiruutitti Finfinnee keessa Arat Kiiloo ol tokkosaa jiru itti fakkaatu hin beeku. Garuu akkasii miti. Akkas miti. Sinigalee miti. Amma yeroo kanatu yeroo badaadha. Wallahi yeroo kana yeroo badaadha. Sinigalee so kanaafi ani an ijoollee waraana mootummaa keessa jirtan ijoollee Oromoo wannan isin jedhu obboleessi keessan ani isin jedhu maa inni ummata keessan yoo dandeettan waan dandeettaniin fayyada. Ummanni dhumaara. Ummanni isin garatti isin baate, duudatti isin baate, harma isin hoosise, nyaata isin nyaachise, fincaan isin irraa dhiqe, isin barsiifate. Ummanni irraa nyaattanii irraa barattan, garaa isaanii keessa ciiftan, duuda isaanii irra teettan, irratti fincooftan, irraa nyaattan akka malee dhumaara. Akka maleetti dhumaara. Yoo dandeettan dhumaatii kanarraa ittisa. Yoo dadhabdan immootu waan isaan miidhu isaan madeessu hin dalagina. Cal'isuunuu gargaaruudha bare ko ati qawwee kee qawwee uummata keetiin dhooftu san fannifattee deemuunuyyuu gargaarsa beek. እኔ አሁን ወታደር ቢሆን ማለት ነው ወታደር yoo ta'e amma yookiin ልዩ ኃይል yoo ta'e yookiin immootu raayyaa ittisa biyyaa yoo ta'e yoo danda'e du'a ilma Oromoo tokko oolche isayyo waan gaarii yoo oolchuu dadhabe immootu yoo Oromoon rasaasaan dhukaasun du'uu baate ammiidhuu baate hiriyoota kiyya warra na wajjin jiran irraa dhoogge gochi kun gocha gaarii miti jedheen surillee waan bareedaa jechuudha. በዚህ angle ተረዱ። My politics ያ ነው kiyya ilaalchi kan amma yaadni kiyya kanuma kan isin dhaamsi isin qabu kana qaba malee እኔ filaxoo ምናምን ምናምን አይመችኝም because sababni maa inni amma sababni guddaan maa inni beektani wanni nama walitti isin hin kaane እኔ አብይ ወደዳችሁም ጠላችሁም አማቼ ነው። ጀዋር ደግሞ ወደዳችሁም ጠላችሁም ውስጤ ነው። Jarri lamaan walii galaan jiranii ani lafee okkotee gidduutti rakkatte ta'ee jechuudha. Sidii galee ጀዋሪን በጣም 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 ወደዋለሁ። መንግስት ደግሞ አማች ነው። አማች አይረገጥም። Shame ነው safuu dha sidii galee jarri walii galaan jiranii wal dhiitaa jiranii an jidduu kanatti rakkadhe jechuu miskiinni. እኔ በጀዋር የሚቀይር ሰው የለም። Namni an Jawaarii hin jijjiiru hin dhalannellee hin dhalatullee. አብቹ ደግሞ እንደምታውቁት አማቼ ነው። Garam gorare furmaanni jiru maa inni walitti isin araarsaa deemuudha jechuudha. Kana naa hubachuu qabdan. Yaa kana naa hubadhaa ishii kanuma na rakkise malee akkoo. Amma Abiyyi mormuuf dirqama haadha seenaa ari'uu qaba jechuudha. Soddummaa balleessu. Sa moo akkam godhu? Akka Jawaar sanitti jaartii jijjiiradhu. Jaartii jijjiiradhu akka Jawaar sanitti. Maal jettaan? Akka namni hin dhageenye. Wanni